Nan gartuu haa? Qaayita nan gartuu? Aywa. Fuularraa bannee alaa. Fuularraa Laali raabanii hin gartuumi? Barbareela. Argi laatu barbaree. Arra uloo deemta dhageesse. Loon jirtu loolis. Ani bari. Garagalchi cibs. Karaa gaariidhaan nu cibsi. Ishuma tanaa ta'e firaa dadhabe. Ejuma tana firaa dadhabe. Ejuma tana firaa dadhabe. Osoo dukkaana ta'e jiru sa'aatii keessa tokko wal gara. Harka waan abdii hojii qabaanaa jennu. Hojii qabaanaa jennu na hubatu manuma ishee naqe. Noo sana laa. Manuma ishee naqetu isaanuma booda mana naqanii isaanuma aabilee na baafatee aabilu firaa dadhabu uummata. Achi achi bakka firoon jiru hin. Anis wani meeti. Ati immoo wanni isin jiru isin seera mati. Meesii wajjin dhufneeti ol hin seenne karaa na qoteen gara wajjin dhufne. Eessa geessan? Kan ulaara dhufee eessa eenyu? Ol seenne meesii wajjin dhufneetuma. Kaayilaa bakka tana fidee silaa isin akka jechuun ni qabaa ittiin dhufte isin as bakka tana. Ati deemnee makiinaa guutuu kottaa jenneeni. Eewa. Duuba amma dhuftee haame. Sadii dhuftee mi? Amma ni Ajee anammaan biraati miti. Boosuma isheen keessa aabilee takka fira abdiiwwan takka aabilee takka. Eedda bari firaa dadhabeenii aabilee sana. Waan biraati miti aabiluma sanii shakkii aabiluma sana ilaalaa. Amma ta'a dhiisi. Borsaa waan isin qabuun beeknu duraala qaban gadi miti. Arra duraala irra deemee jira. Kana gara maal beektaa? Hawaalaa bakka arra faayoo qabate jechuun Waan qabamte. raajuun hawaalaa irraa buusee jira. Irra deemu dhabde. Bakka ati bakka qabattee jira. Qabamuun keessan naa itti maallaqa jijjiiramte. Ittaati. Bakka ati illee jira nuti dabala. Faayoo qabnee jira meera. Faayoo qabnee irra faayoo. Yerwaas booda bira ni finna. Booda bira Lachuutu gisee kana marree fi raajuu galsin. Masaanuu duraan taphoota sin jirtu jechuudha. Booda raajuu sanii finna. Raajuu sin finna. Sadeen wal cina kana. Qoy isin maal maal Eessoo qabeessa akka ishiin aabilee na gootu osoo garte. Mara asirraan na geessee faa deebitii bara wanta osoo rabbi na baasa. Gartee Duuba jira faama waajjiruu na qabdu duuba. Aboo anaa akkamitti geesse? Maallaqa fidee bara har'aati maallaqa duraa fidee dhufte faayoo fidee. Faayoo jechuun bara maallaqa qaama maallaqa. Hayyee na qabi. Ati bar warra magaalaa ta'uu kee durii isin beektu maallaqa bu'aa kan naaf jedhu amma taasisan ni finna dhageessee raajuu sitti aansina Amma raajuu finna. dhagee sina. Faayoon nama harka isaa baasu har'aan tana isii qabdee as kaa'ufu duukaa gammachuu ni qabu gammachuu har'a Mee amma waan ishiin dhuftee gaafannaa. Itti qabu waan keenya. Dhakimu aboo faayoon fuutee nuun deebitaa gurbaa. Hin deemtu wani qabnaa. Si jee. Okay, ittiin qabaa akka garuu ol kaate asiin beekni dhageesse. Ija. Qabi qabi. Maali? Taa'u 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 taa'u. Qabi qabi qabi. Obboleessoo. Fitinaa ta'e gartee. Fitinaa ta'e gartee. Dhiirri jabduudha. Dhiirri jabdu. Waan isheen kana godhin gaafa dhiyeessan. Carquma tanaan gartoonfadha. Carquma gartoonfadha. Silaa ammaan tana ragaa jiraachuu dhiira caatti. Akkasii fuutee hin deemti. Aboon akkatti rakkaba nuga. Maali namni akkana jaba? Binnee jira akka binnee tokko faayoon tana yaa obboleessoo mana hawaalaa dhuftee jirti. Ishee amma yoo carquma tanaan bira dhaabbannee firraa qabne malee faayoo eewwa qabuu dandeenyu waan ta'eef jecha kunuuti carquma hafirraa kana dandamachuu jirra yookaan mijjeetti dhageessanii. Mijjeetti harkumaa. An garuu humna hin danda'u. Harka duubatti hiinee ishee akkatti waan dhiibnu harka duubatti hiineeti ol kaafnee gaafa na hiruu waan Akka isiin na goote jechuu osoo hin ta'in isee jechuun namni dhiirri nuti dhiiraan kabade aboo An gaafii dhiisan gaafadhu. aboo soro roobaan jireetti nama akka keetii kana dhiisiti namni takka lafa qabuu hin danda'u faayoo dhageessi bilmaati. Harka duubatti hiineeti hin baafne. Aboo nurraas amma eessa geessinaa? Nuti lammaffaa kan gartee darajaa lammaffaa irra geessi waa osoo hin ta'in mana kaan geessi. Achi yoo geessine malee inni jinus ta'e edda akkas godhani beektaan hawaala sirraa buusu faate amma dhuftee nagaa. Aboo achi keessa geessineeti hawaala irraa buufna. Xiqqoo haa beeltu qaama kana akkatti ulfaatu agartee kiiloo dhibbata kan bitan dhibbaa digdamfaa. Faayoo cinatti Ati faa akkatti ol siin fuutee siin deemtiira. Awwaan jechuun akka akkuma naan jedhu san keessaa ispoortii waan beekuuf jiraachuu jira. Ati faan ni duuta dhageessee amma kanaafuu faayoo xiqqoo qaamni sii qal'atu san booda immoo fuuneeti hawaala rabbi amma kana buufnennaan hawaala duraa buufte dhageessee iddoo saraa buusu kaatee Eedoo waan isheen goote. amma akkasiin duraa buufte waan ta'eef mana kan geessineeti raajuun beektan. Laal raajuu jechuun faayoo akkana goonee qabnee keenyee asaa jirti akkanatti agaree dhageenyaan dhageessee nurraa dhumattee jirti. Dhumattee jirti. Eewwa raajuun nus qabnee kanatti fidu carquma yoo isaa qabnee kana keenya malee carqii hin qabnu taanaan nama hin nama baatii meeqa baratee jiru amata meeqa baratee jira bilaashii waan ta'eef. Biyya argitan waan ta'a. Nama akkasi faayoo akkana qabdii maal maal jettee mana kana gartee deemtee akka amma edda gartee kaleessa dheeqee isaas qabatanii qabatanii raajuu hojii dhuftee naan bilaashii raajuun ibiddaan deema. Raajuu wajjin akkana hanjamnee mana deemnee finnaan dhumtan. Gaara bakkaan isin jettan gartee achi gala. Isaan as keenya afaan tokko narku yoo ammoo deddeebitanii raajuun isin qabe isinis ajjeesiti isaanis baasii deemaan ibiddaan deemu waan ta'eef dhageessanii mi? Nama biraatii miti. Eegwa. Namni zuuzaa raajuu sanii. Dhageessanii Raajuu sun ibiddaan deemu. ni beekami. Kanaafuu bakka inni jiru akkana kana jina nama takkatti inni ni jira. Inni waan asii jirti faana asii jirti dhageessanii. Kana dhageenyaan kan biraati gaara galaa. Gaara gala. Dhageessanii Gaara gala. hawaalaa keenya guyyaa inni galgala hin deddeebi'u. Meeshaa ibidda qabu gaafa deddeebi'u. Yeroo inni nama kan jiru dhufeeti isaan hawaalaa raajuu fedhu. Itoophiyaa dawwalte raajuu yoo dawwale lookosii naannoo dhufa dhageessanii. Hawaalaa keenyatti Itoophiyaa dawwachiifnee warra isaanii irraa buufna suuraa irraa buufna sanboota gad dhiifnaaf. Nama meedaa sanii kana godhata. Ta'ee akkasii gartee Nama meedaa sana. Maaliif isaan kana mana jiran mareefu? Lubbuu diimaa suuraa miti isaan. Lubbuu baasuu fi guyyaan baasuu fi Lubbuu diimaa baasuu. Awwa kabar beeku baa. Salaa dhiisee dhiisi. Salaatiin barreessine. Boru salaatti Salaatti barreessine. Salaa muraasni dhaabbatee naa barreessa akkasitti baafachuu danda'a. Mintuu ati. Bakka fagoo reetee bakka fagoodha. Idaa'u. Idaa'u tara bittin bee. Saboota rabbi Biyyeetiin kee. Idan yoo gaafa eegalan du'an du'an. Gurbaa argite silaa bakka fagoo reetee risaalaa naa barreessite oggaa sun gisee ni baafadha ture. Oggaa dhaabbatee risaalaa naa barreessite waliin duunachuu gadi. Saayilii waliin duunachuu gadi. Du'a baay'ee Waliin du'a. duuna akkanaan jirtu argeesse. Baay'ee du'a. Boo maallaqaas nyaachis jiraami. Waan isaan jirtu. Eeywa waliin duuna akkanaan jirtu argeesse. Lubbuu diimaa yaadu. Lubbuu teeti yaadu miti. Maallaqa nyaataan ta'eef lubbuu teeti yaadu hin qabu. Machee dhageessee jirtaa amanta dubbii dhugaa nama takka qabu jettanii faayootti nama takka akka hin dhageenye akka jiran dhageessee miti. Amma inni jiru asirraa yaadu. Raajuu yoo dhufe ibiddaan mataa isaa facaasee addis facaasee jira. Isudeenuu ni baafna. Isii immoo mana haa geessineeti isa keessatti itti goona qophii dhageessanii. Kan booda ni baafna. Hawaalaa keenya biyya biraa dhufnee hubanna. Maallaqa nyaachuu jirtaan hayyee Hayyee malee ni jiran. mana ni jijjiira. Ni jiran. Malee har'a as fiddee jirtaa misilaa akka bittu guyyaa kaan ammas nama biraa fida. Meeshiin si jalaa feemi. Meeshiin si jedhu waan ta'eef faayoo akkanuma dhiisaa. Qalbii asoo qabi qabi. Kaamera keessaa faayoo qabne achi keenyami. Fakkeenya. Hirwaas gabbaasii arraan tana hordoftoota keenya duratti Hayyee. fuudheeti akka gartee raajuunis Raajuun isaa argu. waan ta'e nu haa garuu Hayyee. deemnee qabnee san booda jechuun fuunee Hayyee. hirwaa barbaree ulla. Hayyee. Dhageessanii hirwaa barbaree ulla nu gabbaasii mana keessatti barbaree ulleetii har'a cafeennee irra deemnee Raajuun argu. Eewwa sanboota faaya ullee qabnee cafeenee barbaree ullee raajuun argu dhageessee Hayyee. Hayyee. halaas qabni gabbaasii. Amma yaada bareeda. Hanqa mana kan geessanii Hayyee. yaada bareedaa dureen hin qaba irraa miti. Hayyee. Baay'ee galtee tola. Qabee harkisi. Yoo magartee miti ni agarta. Amma Amma. akka dureen sadii utaalu takka jirtu. Wanti kan jirtu amma. Eewwa. Waa hundi jaala isaanii jaalala. Eewwa. Maal taasisa? Ol seenuu si gamma wanta kana seenu. Wantoota duuba qabdanii. Akka duubatti qabu. Waliin naqaboo taayi taayi gatas taayi. Qabee kaayi. Mee akka raayi. Taayi si. Mee akka raayi. Taayi taayi. Raayi harka. Iloo taayi Harka raayi. Iloo taayi. Taayi si gataa. Amma gataa amma gataa. Harki raayi. Faayoo geelee sinne jira. Faayoo? Faayoo namatti qabduuti. Faayoo finnee Faayoo jira. finnee jira. Eessa bitte? Akkam goota. Finnee jira. As finne jira. Suuraa nama harka nama godhu. Usi Finne jira. Suuraa nama harka. raajuu sanuun finne raajuu raajuu san gartee Maal ati wayii nama qotta? Ani kun kan akkasitti putuun dureen gartee siis qabee fidees kaayi. Sumarran kaannee gara geessa lubbuutu ol badanii beektaa. Laal faayoos qabee fidees kaayi. Sanboota raajuus asitti hin Guuratu fidaa. baay'ee bilbaalee guuratu. Ishiitu ishiitu yeroo hundi maal olti? San nu mooloti akka dirratti nama qabutti Anta namni qaba. akkana dhoonee gidaara kanaan achi zuwaa. Ana kophaa si gaate ana kophaa si gaate ana kophaa si gaate ana kophaa si gaate taayi. Ati ishee si aduun gaaf maal goota? Antaa sa Taayi taayi taayi. Gata Gatoo taayi. gataa Taayi gataayi. Nara fayyadamu. inni naannoo naannoo kamuun jirtu gataa. Isaan nuti bar Maanu seete koi. isiisa akka faaya faaya geettu goonu akkana dhoonee achi badala. Anta harki hin qabne. Dhimma dhageessaan laafa akka dhiyootan nyaata nyaachiftu akkam laaffatti ma jabaadha. Nama jabaadha ammallee yoo jabbisu addis deebisna. Amma afaan nagaa dubbattu. Afaan nagaa dubbatu dubbatu dubbatu. Itoophiyaan hin dubbatu afaan nagaa. Okay yoo dubbatu baatte barbaree finneessi uula. Ani ishee dura sun laalatti jaa usun lolini. Barbaree finneessi. Ati mulii. Dhiira mulii laala. Maali? Ati laala mulii. Ammoo. Dhiirummaa isaatiin faaya fidee dhiirummaa isaatiin faaya fidee. Askaayii sibira isin lachuu bakka takkaas barbaree isin ulee isin garsa samboo daraachis aruuta si godhatan dhageesse. Siif raajulee. Hinaafa. Hinaafa. Hinaafaan jiru. Nu harka jirti isaa kana faani. Hin dhagaa. Deebiitii barbaree fiddisan fidi gootu. Akkas goona. Eewwa. Kan gartu haa? Qayitan hin gartu. Eewwa. Fuularraa bannee alaatti. Fuularraa raabanii hin gartuumi. Barbaree laa. Argi laatu barbaree. Arraa uloo deemta dhageesse. Loon jirtu lolis. Ati bittuu lafa baala gee bala. Hattu. Bittuuli. Ati bittuu. Sittuu luwaa raabaa sittuu ulla. Sittuu ulla. Ati bittuu hattu bala. Kunooti ammaan sitti uluu Ati bittuu. Sittuu koo hanga agarsiifnu malee. Hanga agarsiifnu malee. Kunooti akkana ararra naqeeti. Si. Harka harka. Harka. Harkas. Harka. Irra yaabatu. Harka. Osa baale. Us. Barbaree irra naqeeti. Anabsii qola. Kana maal goota? Eessa dabartan? Natti godha ana fitee. Ana fitee. Eessa dabartan? Siifin ta'a. Barraa jooti deemu deemtu si deetiin. Anaan tolta. Anaan tolta. Anaan tolta. Isaan tolta malee anaan toltu kam? Ayyee. Ati mana keessaan barbaree tanasiin ullee si gubuu fi Waan nuti isin jenne dhaga'uu kan ture si hojii. Ammaati barbaree tana sinneenee si uluu fi waan nuti jenne kamra filata. Lamaan kana keessaa filadhu. Lamaan kana keessaa filadhu. Hin filattu. Takka waan filattu? Waan nuti si jenne gootu barbareen na harka na harka jirti na agartaa ibiddiinis na cina jira kunuuti ilaalni agartaa Kun laala. Laa kun laala. Laali laa. Laa kun ibidda laa. Kun Kun ibidda laa tun barbaree. Kunis barbareedha laata. Kunis barbareedha. Kun ibiddaan akkana warra si keenyaa jechuudha. Ni agartaa mi? Namoota har'a ulleeti ni agartuu mi? Kalaas. Fayyina agartuu mi? Poolisii gaa gochaan agarsiifna. Gochaan Gochaan si agarsiifna. agarsiisa. Sammuu irra deena waan ati irra taatu ni agarta dhageessee. Ni agarta. Faayoon isaan jirti ni agarta. Maali? Ni agartaa barbaree? Ni agartaa mi? Adi. Nolaa. Ittis qabi ittis qabi. Ittis qabi. Ittis qabi hoo. Awaaruu gubadhe saba. Yaa qaali yaa qaali.